seenaana yaadachiise seenaa dhugaa kaleessa oromummaa ba'anii qabsaa'onni kaleessa amantaan qooduuf jennaan diinni gammoojjii keessa amantaan nun qoodiinaa nu itti waliin gallu oromoo taane baane somaalee taaneen gallu jechuun tokkummaan ka'uun irree diinaa duratti warra wal qooduu jibbe jechuun tokkummaan ka'uun irree diinaa duratti warra wal qooduu jibbee of wareege du'atti warra ilaalcha diinaa tokkummaan ifate wal qoodee jiraachuurra warra du'a filate kaayyoo magarsaa barii irbuu goota shiniigaa irbuu goota wankalee irbuu lafeef dhiigaa kunoo asittan arge asitti argate hiika silas dirree raqaatii waraabessa tuyuusa jaalallirree haqaati jibbi maal bu'aa buusa hin ta'u jedhaa didaa isa addaan nu qoodu tokkummaan fala fidaa cabsaalaagaa wal oodu silas maaliif wal qoonnamaa wal dadhabna fira kan tokko nu godhu woo dhiiga oromummaa jira dhiiga isa na keessaa dhiiga isa si keessa iyye dhiiga oromooti dhiqanneen baanu keessa dhiiga waaqoo guutuuti dhiiga nadhii gammada dhiiga taaddasaa birruu dhiiga jaarraa abbaa gadaa dhiiga abiishee garbaa dhiiga aliyyii jirri iyye oromummaa musliimas taanu yookaan kiristaana oromummaa keenyaan nutu walitti taana gadi qabeen dubbadha abbaan fedhe haa dhaga'u Sheek Hussein Qees Balaay Paaster Boggaalaa ta'u sababa amantaan Oromoon addan ba'u sababa kutaaf lagaan sababa amantaan nuti lama ta'uu dandeenya Oromoon tokko miti kan jedhu yoo jiraate tarii namni as keessa inni nagaan qabuuti dhaqee haa yaalamuuti hospitaalatti geessa